Kanne gurbaa tokkotti kanne qaliila maallaqa xiqqoo tokkotti kanne boru dilii narraa baadhatta jee boru dilii tiyya narraa baadhatta qiyaamaan hin jirtu yoo jiraatteewu narraa baadhatta jee maallaqa kanneef xiqqoo kanneefi wa akdaa maallaqa kaan immoo itti qorqode mas cinaa kafalee cinaa itti qorqode akkasi boru narraa baadhatte jee cinaa kafanneefi wa akdaa cinaa itti qorqode mee namticha kanarraa odeeysiya odeeysi acindahu cilmu lgayb isa bira jiraayya looxin maxfuuz looxin maxfuuz isa bira jira kayn agarree agarree dilii nama tokkoo namni tokko namarraa ni baadhata jedhu maallaqa kafaltee keellaa ni dabarta ka je'uutu looxin maxfuuz isa bira jira eeysaa qara'ee qaraatii kana isa bira jira looxin maxfuuz namni hin dalagin maallaqa ofirraa kafalee dilii isaa nama birootti dabarsuu ni danda'a ka je'uutu looxin maxfuuz isa bira jira فهو إني يرى نقري لوح محفوظا أركايا لوح محفوظا أركي إيه يو فهو إني يرى بيخا لوح محفوظا بيخايا إذا جراتي لوح محفوظا يرى بيكم سخن أركتي خلم تجاه مالك خفلوف أعنده إذا جرا علم الغيب بكم سي غيبي ده علم غيبي ده خهين أجر ويا قيامة مالك خفلتي دليتي نمر برورتي في أوني دي سخرجو بكم سكن إذا برجرا فهو إني يرى إن أجر أجرا برتي يا غيبي سنرا برتي إيه أم لم ينبأ إن أديفمني نمتجقن بما في صحف موسى وان قلمي موسى خيسة فين أديفمني نتواي قلمي موسى خيسة جرو قرآن خنا خيسة تين أديسنين وان توراة خيسة جرو إن أديسنين وإبراهيم عمل لي قبر قلمي إبراهيم خيسة جرو وان قبر قلمي إبراهيم خيسة جرو الذي إبراهيم سن إسا وفى أجج ربي قوت خوار ربي نرخاي قوت سن قلمي إبراهيم سن خيستي وان أوديسيني إيه إيه نقرر أتش خيسة أوديسيني لقيني النقل نتي قلمي لما أنت نخيستني أوديسيني قلمي موسى دي في قلمي إبراهيم خلنا ما خيستي ni odeessine allaa taziru lubbuun takka hin baadhattuu jennee odeessine allaa taziru hin baadhattu waaziratu lubbuun dilooytuun takka wizra ukraa dilii nama biroo hin baadhattu jennee barreessineeya duba waan galmee kana keessa jiru hin odeeffamne inni hin odeeffamne odeeffame quraana kanaa miti bar Ibraahimii fi Muusaaf kenname sanuu ittiin odeessine nuti kana bira dabarree akka lubbuun takka dilii lubbuu biroo hin baadhan yakka nama tokkoo namni tokko akka irraan gaafatamu wanjala nama tokkoo wanjala ilmaatiin abbaan akka hin qixaaxamu arteema addunyaa walquu takka takka ilma kee fidi jaanii si qabanii bara mucaan kee nu qinqee akka jee jaarsi tokko ni du'e rabbi rahmataa godhuu fi dhufanii mana na qaban jee har'a amata 10 dura akkana kanaa himee dhugaa wanni isa waan ama 20 duraati dur gaafa mootummaa dargisan na qabanii makiinarra na kaayanii naan deeman jee ana dullacha akkana dhume kana kana ni dandeessanii jeen jee mucaa kiyya humna qabu san boortaa isin kaayee dhukkee isin irraa kaase gidee isin dadhabdan jaarsa laafaa kana guyyuu makiinarra keessanii jaarsa humna hin qabne kana namni harree dadhabe gurboota tumaatii akka feetan na godhaan jeen Gartee amma hin jiru seera rabbii keessatti wanjala ilmaati ilma abbaa cinquun wanjala nama tokkootiin nama biroo walitti qabanii hidhaa geessuun hin jiru. Hin jirtu seera. Duuba namtichi kun am lam yunabbaa hin odeeffamne namtichi kun bimaa fi suhfii waan galmee Muusaa keessa jiru hin odeeffamne. Tawraat Muusaa kan inni san keessatti waan jiru hin odeessine. Hin odeessineef miti. Wa Ibraahim ammallee galmee Ibraahimiif kennan keessatti hin odeessineef. Allazii Ibraahim sun waffaa ajaja rabbii guute. Ka haddii rabbii guute, ka ajaja rabbii guute Ibraahim sun. Ka waan irraa eegamu dalage. Wa iz ibtalaa Ibraahima rabbuhu وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات إبراهيم ربي نمو كوريا جتشوتان دوركا في أججا جتش دوركا جتش أججاتين اسمه كوري فأتمهن بوتيا جتش لچوتو وان أججميس ني بوتي تيرا دورك مجانيس إرا دورك ميا وفى هيك guute Ibraahim guute waan irraa dhorkanis ni guute irraa dhorkamee tatti ajajanis ajajamee guute Ibraahim akkanatti addii rabbii guute galmee isaa kenname keessatti hin odeeffamne allaa taziru hin baadhattu jennee nuti achi keessatti galmee san keessatti waaziratun lubbuun dileeytuun takka wizra ukhraa dilii nama biroo hin baadhattu jennee hin odeessine nuti. Yakka nama tokkoo tokkotti hin qixaaxamu jennee. Wa an laysa hin taane lil insaani ilma namaatiif illaa maa sa'a waan hojjete malee sawaabni biroo ilma namaatiif hin taane wahuma ifii carraaqate itti aanee dalage. Waan ifii itti aanee dalage malee ilmi namaa sawaaba biroo hin arkatu. Akkuma dilii nama birootiin hin qixaaxamnetti hujii isaa dalage malee hujii namaatiinis hafuura hin baafatu. Akkuma dilii nama birootti hin baadhanne sanitti waan hojjete itti aanee dalage malee waan namni biroo dalageen is haran baafatu jechuudha. Waan namni biroo dalageen. Waan laysa hin taane lil insaan ilma namaatiif illaa maa'ee waan hojjete malee ilma namaatiif hin taane. Akkuma dilii namaatiin hin qabamnetti hojii isaatis namni biroo ittiin ooluu jechuudha. Eenyu malee isumaa itti oolaa jechuudha hojii isaa. Waan laysa waan taane lil insaan ilma namaatiif illaa maa sa'aa waan hojjete malee. Waan hojjete qofa. Malee wahuma dalagatee eeggate. Wahuma facaafatee murate. Waan ifii itti aanee dalage malee ilma namaatiif hin taane. Salaatuma kee kana soomanuma kee kana kanuma eeggatta. Malee waan abbaa keetiin eeggattu. Abbaan deema nyaateef ilmi afaan hin mi'aawu ajaansa. Wa anna sa'yahu hujiin ilma namaa soofa wulida yuraa laalamaaya galmeen isaa laalama. Shalaggiin isaa ganaa laalamaaya shalaggiin isaa. Wa anna sa'yahu hujiin isaa وأن ليس للإنسان إلا ما سعى إنما نماتي فوان دلقي ملي ينجرو قد خنا فسر وإن الولد من سعي أبيه نبي صلى الله عليه وسلم المون وجي أباتي يجي المون وجي أباتي المون وجي ينجي أتي خنا ما وجي ينجي وجي أبا خيتي تولتون أتي دريد سلاني أتي ثلاث تكون أبا خيتي نيدا كايتي خخير نرفني صدقاء أنت صدقة تكون دعائنا تقول أبا خيتي من دقائق مال جنانه وإن الولد من سعي أبيه هذه نبي Ilmiin ilmoon hojii abbaati jechuudha. إذا مات ابن آدم ابن آدم جديد انقطع من عمله دلقا ساتر راني كتا إلا من ثلاث دلقا ساتر راني كتا صدقة جارية صدقات كتا خير سيدين أو علم ينتفع به علمي تكتا نقر حواسني اتفايدة مجو أبان ديمو أو ولد صالح يدعو له المصالحات أبا خلت أبان ديوس ilmoon san maal taate dalagaa lamaanii taasii taate jechuudha. Dalagaa lamaanii dalagaa ilmoon fiifuu hojii eenyuti hojii abbaati jechuudha. Kanaafuu waan laysa hin taane lil-insaani ilma namaatiif illaa maa sa'a waan dalagate malee gizee jiru dalagaan ilma namaa maal faadha ilmoo faadha jechuudha. Ilmoon teessi dalagaa ta'eeti. Madarasaan yoo jaarte dalagaa ta'eeti. Sumaaf deema sababni isaa. Akkas markaza yoo jaartee duute eela yoo namaa baaftee duute sumaaf deema dalagaa keeti. وأن سعيه hojiin isaa سوف waliidha يرى nagarree laalamaa jechuudha. Shalaggiin isaa laalama. Shalaggiin isaa laalama. Yoo سوف waliidha يرى beekamaa hojiin isaa gana waliidha beekama. ثم eegana eegee beekame booda يجزاه rabbiin dalagaa tanarratti isa galatoomsa. جزاء الأوفى galata guutuu isa galatoomsa yaa galata guutuu rabbi waan ati dalayde afaan simeesee waan ati dalayde sirraa irrisu rabbi hin godhu. Hojii namaa rabbiin إن الله لا يضيع أجر المحسن. تأتي دلقين afaan meesee sirraan khaalu ta'ati dalayde immoo sirraa isin irrisu rabbiin. ثم eegana eega dalagaan namaa beekame booda يجزاه ni galatoomsa dalagaa kanarratti rabbi jazaa'al galata awfaa guutuu jechuudha. Guutuu galatoomsaa yaa akkana jechuudha. Akkana dalagaan namaa ta namaa jala mataa qabachuun hin taatu. Tee nama biroo dabarsaniin kannan wanni ati dalayde atuma si oolchiti. Wanni ati dalayde atumaa fi atumatti akkaa fi bakka gooti. Ta namaa aakhiraa nama geessanii dhaqan. Aakhiraa nama qopheessan sheeka qopheessanii sheeka tokkoon geessan aakhiraa. Isa kana shafaa naa fuudha jaanii. Isa kana jalatti mataa qabadha jaanii nama geessan. Aakhiraa dalaga geessanii dhaqan. Nama wakkaltee hin dhaqxu if wakkaltee dhaqxa aakhiraa if. Siifi humna ta'e siifi hojii ta'e. Waan laysa lil-insaani illaa maa sa'a. Wa anna sa'yahu sawfa yura. ثم يجزاه جزاء nama eeggatin abbaan kiyya sheekaa abbaan kiyya zaawiyyaa qabaa akaakuun kiyya faa warra khalwaa bee خلاص khalwaa ifiif baateera zaawiyyaa suma fayyaddi zaawiyyaa innilleen zaawiyyaa banate atilleen mana xiqqaa poostera Shaaruukhaan qabu san banate atis hatoo poostera Salmaaniin guutame san atilleen san banate خلاص namuu dalagaa adda qaba. Innilleen khalwaa qaba atilleen mana xinaatii san qabdi. Poostera Shaaruukhaaniin guutame san qabda jechuudha. Hin jiru adda adda. Kana dalaydee hin jiru. Laal rabbi adda baasee bara. Adda baasee gowwaan asuma ifumaaf gaa wanni taataa beeka. وأن إلى ربك المنتهى وأن إلى ربك كما ربي خيتيت منتهى ديبين كما ربي تيا خبوي بوجتي أنا نين ربي خبوجتي أفا نين ربي وإني أتي أقرتتن شفتي وأن إلى ربك كما ربي خيتي منتهى ديبيني كما تمري تمري منتهى واجفا تمري واجفا إيش ربي برتيا تمري واجفا xumurri waa cufaa rabbi biraa. Wanni cufti eessatti xumuramti? Achi Rabbi biratti xumuramti. Eeganaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa waan inni uume himu seena. Wa'annahu bar Rabbiin huwa inni adhaka ka kofalchiisu yaa wa abkaa ka boochisu yaa ka boochisu. Rabbiin isa gaddaa fi gammachuu uumeya. Gadda eenyuun? Rabbi uume. Aruuzni tokko asumaa qiib jee deemu jira. Reeffi tokko immoo ganda gabaree irraa as deema. Karaan kun lamaami? Lamaami? Karaa gadii sanirra reefkaa deema, karaa gadii kanarra aruuzaa deema. Kun piip jee dabra, kaan immoo haadha haqullaa jee dabra. Moomaa jaachaa jaanii deema nuti hin beeknu haqullaa jechuudha. Laa ilaaha illaas hin jennu nuti. Tokko cal jee reefkaan deema, tokko immoo piip godhee asiin deema. Eenyu akkana uume addunyaa? Rabbi. Wa'annahu huwa isaatutu adhak kofalchiise wa abkaa boochise. Gaddaas isaa uume, badhaadhaas isaa uume. Eenyu uume badhaadha? Gammachuu Rabbi uume, hiraarii fi gaddaas Rabbi uume. Wa'annahu huwa isaatutu amaata ajjeese wa ahyaa isaa jiraachisaa. Du'aa fi jireenya ka uume eenyu? Jireenyi harka eenyu jira? Duuti hoo? Namni tokko yoo siin ajjeesa siin jee hoo? Siin ajjeesu hin danda'u. Kasaatii miti duuti. Sababa ta'uu ni danda'a malee siin ajjeesu. Laal wa'annahu huwa isaatu amaata ajjeesu isaaya. Wa ahyaa ka jiraachisus isaaya. Du'aafiis du'aas ka uume isa, jireenyaas ka uume eenyu? Isaa uume jechuudha. Alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata jedha. Namni jireenya sii kan hin jiru dachi sanatti anas si jiraachisa abshir. Jireenya Rabbi namaa. Hin jiraattuu siin jee Abdallaa Huchaalaa faa jedhanii moona warra biyya wanni jiru maal jedhanii Turki jiru du'a itti murteessan. Amata meeqa jiru ama 30rra du'a itti murteessan. Ni jira amla ammaatu. Yemoot firdi numa jira. Gurbaa tokko hin beeku ture magaalaa tana keessatti. Du'a itti faradanii magaaluma tana keessa deddeemu. Bara sheeka du'a na faradanii naan jee gaafa tokko lagarree. Keessummaadha walillee hin beeknu hedduu akkasii jechuudha. Namni egaa du'a itti faradanii numa jira. Firdi beetiin du'a itti murteessee kasi karshallee keessa taa'ee du'a eeggatu. Mootummaan cabee bahe. Osoo san ajjeesin guyyaa qaaxaroo osoo hin gahin kute warri isa murteesse san ni cabe. Ni cabe. Ni cabe jechuudha. Warri isa murteesse san ni cabe. Inni immoo ni bahe jechuudha. Kanaafuu du'aas jireenya kan eenyuun Rabbi jechuudha. Wa'annahu khalaqa ni uume zawjayni qindii lama uumeya zakara dhiiraa fi wal unsaa dhalaa uumee mas Rabbi hormaa fi dhaltuu ka uume. Yeroo takka keessatti waan lama faallaa uumuu ni danda'a jechuudha yeroo takka keessatti. Amma yeroo amma jiru kanatti dhiirtiin dhalaan hin jirtu. Yeroo takka keessatti mana kanaa hin gurbaa dhalata mana kanaa intalaa dhalata. Maniyyi kamirraa? Maniyyuma takkarraa. Maniyyiin bishaanuma sana. Gaafa fedhe dhalaa godha gaafa tokko dhiira godha. Yeroo takka keessatti waan lama faallaa gadda badhaadhaa yeroo takka keessatti. Reefki asiin achi deema aruuzni asiin deema yeroo takka keessatti guyyaa tokko keessatti. Jireenya du'a kaan amma dhalata kaan amma du'a arruman tana arruman tana. Tokko ni du'e irra taazee jiran tokko immoo ilmoo dhalateef jedhanii wanni jiru. Yeroo takka keessatti waan lama faallaadhaa yeroo takka keessatti dalaguu danda'a jechuudha. Dandeetti moo dandeettii hin qabu. Xabiyaa akkanaa Rabbi malee namni qabu beeka. Xabiyaa akkanaa yeroo takka keessa waan lama faallaa yeroo lama waan lama faallaa argamsiisuun Rabbi malee waan akkanaa namni dalagu hin jiru. Waan lama faallaa jechuudha. Wa-annahu khalaqa zawjeyni ka uumee Rabbiin qindii lama zakara dhiiraa fi wal unsaa ka dhalaa uumee Rabbiin yeroo takka keessatti jechuudha. Dhiiraa fi dhalaa ka uume. Gartee beeyladaarraa kormaa dhaltuu jira. Hattaa biqilarraa paappaayyaa kana qoladee taa'u kana kormaa gidee cina fiddi akka furfuree la kana kormaa ta'u gidee cina damee takka irratti kormaa uumtee dameelee tan akka biqiltu godhuu dandeessa. Damee takka irratti kormaa tolchite akkas kormaa fi dhaltuu qaba. Hattaa ifaan kun kormaa fi dhaltuu qaba. Akkas kormaa fi dhaltuu. Wafcoo sibiilli wafcoo daakusan akka daakusan tokko sibiila qaba, tokko immoo muka. Ka sibiila qabu san dhiiraa beeka. Wafcoo mamma daakan tana mee dhaqee ilaalime waan akka lamee warri qusan tokko wahii qaba, tokko hin qabu. Ka waa qabu san kormaa beeka. Kormaa isaa kolaasu jira beeka. Akkas rabbee isaatu rabbee. Ka waan qabne san jala taa'a inni san. Ajaa'iba. Akkasin malee ficaa tana nyaattu. Ficaan makka nyaattu tan dhaqii laale kun wafcoo sana laale. Maashinni nu gidee tolchu. Faranjii nu gidee tolchu akkasii tolchiti. ومن كل شيء خلقنا زوجين. واجب غيزتي عندي لما أمنيا. ما لنان أكا حياني اتفوف. يو هرماني تكو قفت يو. جريني اتفوفا. اتفوفا. والما إيرا دلان. إيرا دلان ميك أما الدنيا را. داتا يو تنبيه لگيساني يو إنين خفاسي. خيو إنين بياسين لگيساني. الدنيا biliyeena 8 taatee jee. Addunyaan biliyeena 8 taatee. Bara 2010 jedhama. 24. Addunyaan biliyeena 8 taatee. Biliyeena 8 irraa biliyeenni 5 dhalaadhaa. Biliyeenni 5 dhalaadha. Biliyeenni 3 dhiiraa. Biliyeenni 3 dhiiraa kanarraa miliyoonni 2 dhiirti hidhaa jirtiya. Miliyoonni 2 dhiirti bashitanyaadha sireerra jiraaya. Bashitanyaa sireerra jiraaya. Miliyoonni 1 immoo dhiirti amata dabre kana du'eeya miliyoonni 1 dhiirti. Meeqa amma meeqaaf? Biliyoon 2 fi meeqaaf? Biliyoon 2 fi miliyoona meeqa? Aya kana hafee jechuudha. Duuba maal jennaan dhiirti dafaa itti qabaaya. Maal jennaan fincaan bitadhaaya fincaan. Fincaan khillee dhalaatii fi bishaan dhiiraa ni bitatta. Bara addunyaan nama naggaduu eegaltee barma. Keenya mirqaanee bishaan mirqaanee manuma xiqqaa shintibeetii tokko ofirraa naqu jiraami keenya. Gizee mirqaanee caaccoroo morkullee naqame. Geetuma cuma ofirraa baasaan. Dhiirti imma bishaan walii qabdee gurguru jirti. Naggaadii as ba'e amma naggaadii. Jarmanii wani irraa bitaa jaal. Maal jaaniin Niizerlaandii fi Hoolandii fi biyya maarree cinaa sana achirraa bitaa jaal. Ni bitatta. Ilmoo feeti. Ilmoo. Ilmoon fedha akkasitti dheeytee bishaan dukkaana irraa bitta. Khillees kadhalaa ka qophaa'ee jira ni bitta. Akkasii ilmoo dhalta jechuudha. Dhiirti dafaa dhaqqabaa yaa. Dhiirti addunyaan ta dhalaa ta'u jirti. Dafaa dhaqqaba. Tokko kalee wanni gad lakkise. Namtichi tuutara qabu sana kalee madaamaa takka gad lakkise. Madaamaa dhiyoo tana mana keessa qabee dhungatu takka. Aboo madaama dhungattaa jennaan waan duudaa gidaara dhungattaa jennaan bar sagalee na dhageessifti sagalee qabdii jee. Gizeen as dhungadhus sagalee na agarsiifti yaa. Gizeen qaama kana tuqus sagalee na agarsiifti jee. Jee dhiyoo tana sagalee qabdii yaa sagaluma dhalaan qabdu san qabdi jee. Kalee immoo maal fide? Isuma dhaabbattu san keessa san keessatti ilmoon bishaan kormaa dhiiraatii fi kormaa dhalaadhaa maal jedhanii bishaan dhiiraatii fi khillee isuma san keessa madaamaa san keessa naqamee Haa dhaltuu jee madaamummaan tunu. Anaa yaa ka oomishuuti dukkaanaan qabaa koottaa narraa bitaa jee bar. Ni bitattaa bar nama. Nama bitatta. Dhiira feete moo dhalaa feete hunda. Ni bitatta. Garuu immoo gurraachaan fadhaa nasiiba keeti. Killeen sanii fi wanni sanii yoo gurraacha ta'e nama gurraacha ta'es nasiiba keeti. Yoo nama adii ta'es nasiiba keeti. Nasiiba keeti. Ilmoo ati hin dhalin fincaan kee kan tahin dunyaan akkana jirti yaa rabbi najaa nu baasi. Gartee maa وأنه خلق الزوجين الذكر ربي نومي قندي لما أومي خرما في دلتو مال الراومي من نطفة طبي بشاني الراومي طبي بشاني إذا هقودا إسين طبين سن تمنا قدامي سا تلاقي سا دنگلافمت هقو قدامي سا خيسا دنگلافمت يا جماعة dhangalaafamtee jaa amma gaa namni jarri akka walitti dhangalaasu nan gaafatinan bishaan beektee humnaan bahu kanaa ilmoo ta'a akkasiin akkasitti akkasi fuudhanii humnaa walitti fidanii bishaan dhiiraa kun gisee humnaan bahe killee takka gabbuusa killee dhalaasaa killee 24 qabdii takkaa gabbu'a akkasii bara keessaafuu yeroo aadaa dhiqattee guyyaa sadii aadaa dhiqattee guyyaa sadii booda gadaamee isaan sii kun akka banamu akka manni kaabaa banamu kana banamu ni qabata yeroo sana akkasii hogguu sanitti humnaan gisee kun dhaqe xillee takka achii gabbuusa kana akkamii walitti dalaganii annan gaafatin sheexaan abar jedhu sheexaan sheexaan tumnaa jechuun kun ka humnaan dhangala'u eessatti gadaamee isaa dhalaa keessa humnaan dhangala'u sanirraa rabbii hormaa dhiiraa fi dhaltuu uumeeya. وأن عليه رب مرة جرى ماس إسو مرة جرى ربي رتي جركما إسو مرة جرى إفي فرد جركما قول نشأة الأخرى وما لما جاتيس إسو مرة جرى يا ربي في الرخايا وما لما جاتم تآخرات حاروان أم سنيس سرب سنيس رب ما جركما في الرب وريم ماس أجيسي نما كان حاروان أموس إسما في الرخاء ربي في الرخاء أين في الرخاء عليه يجوكم بر إسر يجو ربي رتي دركما يجو أين يريد دركما الرخاء في الرخاء يجو في الرخاء وأن عليه اسم الرجل رب الرجل نشأة الأخرى وما لمدى ربي رجل تآخرات تآخرات لمدى سنيس رب الرجل سنيس اسمها خاص يا إلهي يا أبو ليشو ربي نخاس آخرة إيه نخاس إن كانت إلا سيحة واحدة للب متكاتو فإذا هم جميع لدينا محضرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساحرة للب متكات وما آدم الرائع إلى قنا نما الدنيا رتي أمم أمم عمر أممو للبي تكان خاصة ربي ربي أمون وأمون إذا تبسيطا للبي تكان آرى وأنما أمو ما خلقكم ولا بعثكم إسن أمو في ديبي إسن خاص إلا كنفس واحدة أكنما لبوتك أمودا لبوتك خاصوتيا هجمنا خيساني نندد تبسيطانيا هجمنا خيساني سنجيسون نندد تبسيط وقفتو خلو عالم خلق كم فتو قري وقمتك أفوفي إسرافيل نموني لما يجو هدوم مني ربي وجد تبسيسي خاصو فو أمو فو للب متكون خاص ما خلقكم إسن أمون آخرة إسن أمون إسن أمون ولا بعثكم إسن خاص إلا كنفس واحدة أكلبوتك أماني خاصوتيا هدوم منا نندد تبسيسني يجو ها مربي نما قتو إذا دب أما الدنيا رت تكبر نما متك يرو تكت نما ميقاتو ما متك تك إذا ربشان قاتل متك نما ميقاتو سأو متك نما جري تكون فتو كثير وربي إن دب نفسي فتونيس Deebanii uumuunis kaasuunis isa hin dadhabsiisu. Akkuma lubbuu takka ajjeesuun cufa ajjeesuun akka lubbuu takka ajjeesuun cufa kaasuun akka lubbuu takka kaasuun ta'e. وأنه هو ربين إسا أغنى نما درومسوا خنما درومس وأغنى خنما هيومسمس هيومس درما بهيومس إسا أوميا درما يوم ربي هيومس رب ما أومي فتنا رب فتنا ما أومي رب درماس ونومي akka shakkaru akka galatoomatu laaluuf hiyyummaa wanni uumeefis akka obsu laaluuf dureessi kun hiyyeessa akkamitti ni maxxanfataa laaluuf himmas akkas wa'annahu huwa inni rabbiin aghnaa ka duroomse wa aghnaa ka hiyyoomse nama fadhanii duroomsa nama fadhanii hiyyoomsa hiyyummaa fi durummaa خؤومي ربي هو حواسين خوني والفرقيس حواسين خون درجات سديجرة تقول دريس تقول مو هركر راجما أفانيت تقول مو وان أفاني سننقب وان أفاني سننقب خجوبا جرونا مالجي جرى لمان خنا توهد مجين هركر راجما أفاني خناس Hedduun hawaasa harki 80 harkarraa gama afaaniiti. Kaan immoo ukkaawaa dhabaadha. Kaan immoo dureessa. Dureessa kanaan akka jee jara lamaan kana tatto'adhu jee jara lamaan kana tatto'adhu jee. Fatana moo fatanaa miti? Eenyu akkana heere? Isumaa heere jechuudha. Malee jibbinsaa miti. Ka hiyyoomse san jibbinsaa miti fatanaafi malee. Qooda malee ka harkate kunis qooda malee jaalalaa miti qooda qoodaatutu akkasitti isa gahe malee jaalalaa miti jaalalaa miti yoo rabbi biratti darajaa qabaateeti miti qooda kadhabe kunis hiruma isaati kunis lachuu mokkor lachuu mokkor وأنه هو إني ربين رب شعرا ربين أجري أرجي شعرا جاء أمي مس urjii shi'iraa sanuu isaa uumeya gosti khuzaa'aa jedhamtu tun gosti khuzaa'aa jedhamtu tun urjii shi'iraa jedhamu kana urjii kana gabbaran akkas gosti khuzaa'aa jedhamtu tun urjicha maqaan isaa shi'iraa jedhamu kana gabbaran hogguusani rabbiin akka jeen urjuma shi'iraa jedhamu sanuu anaa uumee jeen ka uume san gabbaruu qaban malee urjii ifiifuu uumame kami gabbaran urjuma shi'iraa sanuu anaa uumeya وأنه هو رب إني ربي eenyuti shi'iraa rabbuu shi'iraatiya urjicha shi'iraa jedhamu san rabbiin isaa rabbiya rabbii shi'iraatiin shi'iraa sanuu anaa uumeya shi'iraa isin gabbartan san akkas urjiin hin abbadamtu aduun jiini hin abbadamtu kuni nama tajaajiluudhaaf uumaman nama khaddamuudhaaf uumaman malee isaan deebitee ati waan si khaddamuuf uumame waan si tajaajiluu uumame wanni si khaddamu uumamte sii gadi jirti moo sii gadi hin jirtu wanni amma si tajaajiluu uumamte siirra jaba moo atiirra jaba amma aduun tun silaa humna nurra qabdi nurra guddoodhaas achi aduu samii afuraffaa teessee asitti dafka nurraa yaafti asitti hurkaa nurraa baafti nu gubdi jechuudha jabeenya siidhaa garuu kan nurra jabduu kana rabbii nu ajaje jechuudha rabbi nu ajajee nu laaffisee nu kaddamti ganama hayyama kiyyaa fi kee malee hayyama rabbiitiin achirraa baati rabbi nu ajajee jechuudha jiini akkasiin nu ajajame nurra guddaa garuu dachiin nu ajajamteeti qotannee irraa nyaanne ajajatti kanname akkijaaniin hasi qotee si qotaa qoteef kannii waan inni sirra facaasan kannii fijaaniin samiin kan nurra guddoodhaan nu kaddamti wanni nuti agarru kun cufti uumamni maaliif uumame khaadima keenya wanni ati agartu cufti khaadim dachiin khaadima keenya Aduun khaadima, urjiin khaadima, jiini khaadima, wanni cufti khaadima. Khaadimami wanni sun cufti uumaan si haa khaddamtu. Ati immoo sayyidaa, sayyidaa uumaa Rabbiin uume kanarratti gooftaa ta'ee, ati gooftaa nugusaati waan Rabbiin uume kanarratti. Beeyladaan kaan foon nyaatta, kaan ni fe'atta, kaan ni ariita, kaan aannan saatu dhuyda, si khaddama. Biqilli kun, mukni dilli kun ni muratta, kaan manaan jaarratta, kaan firii qabaa, firii isaan nyaatta, kaan tumtee boolla naqa, gootara naqatta, kaan ni gurguratta. Biyyee tana horofaan daleeyda, manaan jaarratta, dhahaa kana cabsitee akka feete goota. Haadima keeti. Eenyu nugusni? Ati nugusni, nugusni ati. Uumaa tanaa ol ati jira. Wanni dinni kun cufte si haa khaddamu, sii gad jiraati. Anuma qofa na khaddamii. Ati waan kana gad hin deebiini. Anuma qofaa sii ol jira. Anumaaf guyyatti gushan shukran dawwaliituma, guyyatti gushan shukran naan jiya siin jee. Haddila kana sii laaffise kun. Lakki yaa Rabbi, ani hin fadhuuya, shukran siin hin ja'uya. Maal, jaruma na khaddamu kanaan gabbaraaya.